Harka fuune kabajamtoota tota daawwattoota keenyaa, kun Barrikoo Pilaasii. Barrikoo Entertainment irratti kan isiniif dhiyaatu yeroo hunda keessummaa haaraa qabannee isiniif dhiyaanna. Keessummaan keenya har'aa immoo Hannaa Tasfaayeedha. Haga xumura qophii keenyaatti nu faana tura. Hannicha baga nagaan dhufte. Baga nagaan na eegde. Mee har'aagaa waa'ee sirba kee haaraati kan nuti haasofnu yeroo dhiyootti gama Barrikoo Entertainmentiin sirba haaraa lootee lootee jedhu uummata biraan geessee turte. Mee waa'ee sirbichaa waan tokko tokkoo jennuuti. Sirbichi mee yoom hojjetamuu jalqabe? Lootee looteen kan hojjetamuu eegalee waggaa tokko durseeti. Amma gurra uummataa gahee jira jechuudha. Waggaa tokko booda. Hundumti isaa waggaa tokko sitti fudhatee jechuudha hojjettee xumuruudhaaf. Waggaa tokko booda nu bira ga'e. Waggaa tokko booda sin bira ga'ee jira jechuudha. Hayyee sirba kanarratti gama walalootiin gama yeedalootiin eenyutu siif hojjete? Walaloo fi yeedaloosaa moo simata hojjete hundasaayyuu? Lakkii walaloo fi yeedaloo agammaan hin jalqabne gara fuulduraa meebii hojjechuu hin danda'a. Ammaaf lootee lootee kan naa hojjete walaloos yeedaloos kan naaf hojjete weellisaa Bahaaraa Birhaanuuti jechuudha. Inni walaloo fi yeedaloo siif qopheesse ati sagaleedhaan jechuudha? Ani sagalumaanan dhufee jechuudha gara uummata. Kiliippichillee kiliippii baay'ee miidhagaadha. Galatoo. Gama siniimaatoogiraafiitiin gama daayireektingiitiin eenyutu irratti hirmaate mee ogeessonni? Kiliippichi akka haalaan bareedu akka kan naaf taasisan gama siniimaatoogiraafiitiin Brothers Studio irratti hirmaataniitu jiru. Gama daayireektingiitiin immoo Oftaaneen Usfaxxana kiliippicha akka bareedu naaf taasisanii jiru jechuudha. Lamaanuu Brothers Studio editingiidhaan beeknaani. Editoroota baay'ee gaggaariidha. Baay'ee cimoo. Oftaaneen Usillee daayireektara baay'ee cimaadha. Sirriidha. Sirbi kun akkasitti miidhagee akka inni uummata bira ga'uu fi dhaabbanni yookiin namni dhuunfaa ispoonsara siif ta'ee jira? Sirbi kun jalqabumaa kaasee akka walaloo fi yeedaloo irraa kaasee ispoonsara kan naaf ta'aa ture. Gadaa Bilisummaa hedduun galateeffachuu barbaada. Akkasumas immoo Sawunnat Gammachiis manaajara Barrikoo Entertainment Shillee hedduu galateeffachuu barbaada. Kiliippiin kun akka haalaan bareedu duuba dhaabbatanii shoora olaanaa taphachaa turan jechuudha. Egaa sirbi kee kun yeroo jalqabaatiif kan ittiin gara uummataatti dhufteedha. Yeroo sirba kana hojjettu mudannoon si mudatee kan ati irraanfachuu hin dandeenye rakkoon isin mudatee hoo jira? Sirba kana akkuma sirba kiyya jalqabaati akkuma jettee mudannoon jira akkas mudannoo guddaa ta'ee wanno jechuu baadhus garuu yeroon sirba kana hojjedhu wal biratti barumsallee barachaan ture daddaraaroollee dorgomaan ture yaa'u teenshinii ta'ee akka achirrattis sammuu tokkoon daddaraaroo yaadaa sammuun tokko kiliippiidhaa sammuun tokko barumsa yaadaa akkasitti yaa'u akka mudannoottis ta'uu baatu yaa'u wanti akkasii na mudatee ture. Waa'ee daddaraaroo kaastee turte waa'ee isaa xiqqoo dubbannuuti. Mee daddaraaroon akkam ture? Baakisteejiitti shaakala qabdu turte ammoo ofiima keessanii mana manatti shaakaltanii isa deemtan ture kan isin naqxanii isteejii irratti baatanii dorgomtan? Daddaraaroon shaakala ni qabna ture mana keenyattillee ni shaakalla. Achitti immoo bakka wal dorgommiitti immoo guyyaa muraasni nu kenname baandii waliin shaakallee uummataaf dhiyeessaa turre. Innaa haala bareedaadhaan. Gaarii ture jechuudha yeroo natachitti qabaatte. Garuu wanta yaada tokkoon daddaraaroo dorgomaan turree fi mudannoon gaarii hin taane si mudateera jechuudha. Dogoggora hin ture naan jettee turte sila? Dogoggora yaa yeroon sirbu jedduudhaan akkuma isin jedhe barumsi jira. Uummatattillee akkas gadi bahee isteejii fuuldura dhaabbadhee sirbee hin beeku ka jalqabaa koo ture. Innaa isaan jedduu gahee walaloon na jalaa badee ture. Isa akka mudannoo guddaa kiyyeen. Egaa dorgommiidha. Nama baay'ee bira ga'a. Gama OBN'tiin waan tureef jechuudha. Ergiti dorgomtee baatee uummata baay'ee bira waan geessuu fi fiidbaakiin uummataa mee maal ture? Uummata bira wanti si qaqqabu jira ture? Fiidbaakiin uummataa nama kofalchiisa ture beektaa akkuma isin jedhe nama fuulduratti akkas dhiyaadheen beeku.
እና ማ ሶዳቱ የሮን ካራራቲ ሶዳቱ ነገያ ከስናንጀቱ ኮመንቲ ጉባት ሊ ከስናንጀቻ ቱረኒ እና በቃ መቃንኮ የሮሙ ራሳፍ ሶዳቱ ቱሬ አመ ኢሳ ሞዋጤ ሲርበከ ባሴን ጅራ ይችላ ቧባይ ከነንዱ ማከይ ሰደርብቴ ሎቴ ሎቴ ኑ ቀቀፍ ሲቴ ሲርዳይ አይጋ ጀልቀበ አንም ቲዩ ካኒን ሲበኩ ገመ ሚዲያ ዋሳ ቲክቶክ ኢቲን ቱሬ አቺን ሰገሌ አን ወይሉ ጋራ ጋራ ነው ጀተ ቱርቴ ሜሳ ከምቲ ጀልቀብቲ ቲክቶክ ካ ካናን ቲክቶክ ይረቲያ ካናኒ ወሊሳ ቱሬ ቲክቶክ ካናን ጀልቀቤ የሮመነቲ የሮመነ በሩም ሰዓት ዶርሚ ከሰት ሊ የሮን ሲርቡ ማፍ ቲክቶክ ኔ ገልቱ ሰገሌ ካና አከስ ጀዳኒ ጆሌን ሰኒን ቦዲ ቲክቶክ ይገሌ ገማ ቲክቶክ ዳን ፍቹ ጋራ ሐዋሳ ቲክቶክ ዳን ቦደ ያዲ ጋራ ማልፈን ክሊፒን ወጀጡ ሞሲፍ ጥፈቹ ኤ ቲክቶክ ረቲ ሰገሌን ኮይን በሬዳን በሬዱን በኩን ቱሬ አ ቲክቶክ ጋራ ቲክቶክ ካናት ሞ የሮን ፉ ወመኒ ሐዋስኒ ኦሮሞ ቲክቶክ ኮመንቲ ዳን ማልፍ ክሊፒን ወጀቱ ማልፍ አርቲ ኦሮሞቲን ሴንቱ ናንጀዳኒ ማን ኦሮሞ ነጀጀቤ ሴ ኮመንቲ ዳን ሰኒ ቦዴ ማፊን ወጀኒ ጀዴ ጋው መሰኒን ጋራ ክሊፕ ትድፈቹዳ ጋመ ወይ ሲርቦ ወጀቹ ትድፈቹ መሌ ሳንዱራ አቲ ያዱ ማከና ዩ ያ ዳንቀቡን ቱሪ ወይ ሊሶ ማዩ ያ ደም በትቹ ታሳ ያደም በኩ ሙዳኖ ባይ ኤጋሪዳ ሜ ዌልስቱን አቲ ዮኪን ዌልሳን አቲ ድንቅ ሲፈቱ ጃለቱ ዌልሳን ባይ ጃለጡ ካበጁ አማፍኑ ብራሂንጅሩ ሀጫሉ እንደሳ ባይን ጃለጣ ባይን ሰድቅ ሲፈጣ ና ባይን ነመሰ ጃለጡ ገራ አርቲትሌ ካን አካን ዱፉና ታሲሴሌ ሲርቡ መሳቲ ቲክቶክ ካን አጉባትሌ ሲርቡ መሳታን ዌልሳ ቱሬ ና ኢሳባይ አጫሉ የጋን አኩመት ጀቲ አጫሉን ጃለታማ ሰባውን ዶማቲ ከሱማ ሰባከኝ ብረቲ ወይሉ ሳቲን ዋንታባ ዩኒቨርሲቲ ሴራ ሰገሌ ኪሎሌ ቀበቱሬ የጋማ ጎቹ እንደንደኙ ልቦንሳ አቦቀቱ ጀና ሜ ሲርበሳ ከሳ ሲርበባ ኢጃለቱ ሰገሌዳን ሲርብሳው እንዲሳዩን ጃለታማ ሲርባይ ሶከሳ ቀባ ገሩ ሲርበ አተደቲ ጃለቱ ሰገሌ ዳሜ ሲርበሳ ካነን ጃለጣ ካነን ጅባን ጀዳሙ ያው ሁንዱ ሁንዱማኑ መን ጃለጣ ሁንዱማ ኢሳኪሳ ቶክቻን ሲፍ ጀዳ ወዶ ሁንዱማ ጀዳሜ ሲላይኑ መን ጀዳ የሮኑን ጋው ፍመሌ ሲርበ ባየ ጃለጡ ጅራ አንጃለጤኒ ሚቲ ካነኒ ሲትናፉ ከነኒ ስትናፉ ማሊፍ ነረኪፍ ታአቲ ማሉ ማፍ ናምበርቱ ኬሰኮ ናፍ በሪ ረኪ ነገራኮ ጃለለነ ድርቂ ከናፊ ናፉንኮ ሲርበን ባዬ ጃለጡ ደኩን ሰገሌ ባዬ በሬዳቴ ቀብዳ ከለቶ ሀናን አኩ መስለ ጀቴ ውቱ ገመ ቲክቶክ ኢቲን ሂንዱብኔቴ ውቱ ያደ ማፊ ክሊፒን ወጀቱ ማፊን ሲርቢቱ ኮሜንቲን ጀዳሙ ሲፍላተምኔቴ ዋይ ሳዩ ያኔ ቱሬና እንደቴታ ውቱ ዌልሊስቱ እንዳኔቴቲ ሀናን ማልታቲ ቱርቴ ኦሶ ዌልሊስቱ ታው ባጤ ከንሞዶን ዌሉ ቀባችሁ ባጤ ፊግቻ ጆሉ ማራካሴ ነን ፊገ ቱሬ ድራን ዳይሙማ ያው ዳሙማን ማፊጋማ ሚሬ ንንፊጋ ናው ከነንፊጉ ነትፈካታ አትሌቲ ታታ ቱርቴቹ ኤ አይ ሜ ሃናን እሰቲ ጠለቴ ጉደቴ ገመ ኬቲ ሟዴብኑቲ አማዋይ ሎቴ ሎቴ ዋይ ኦጃርቲ ካሳ ቱሬ አማሙ ገመ ኬታ ዴብኑቲ ሃናን እሰቲ ጠለቴ ጉደቴ አኒካ ከነን ጠለቴ ጉደቴ ጎዲነሻዋ ካባ መጋላ ፊቼ ሰላሌ በኪ ጎቶትኒ ሄዱ በኪ ዌልስቶን ሄዱ ኢትባሃን ሰላሌ ተንደለጤ ጉደጤ አንስያው ዌሉ ከሳ በሄራ ሰላሌ ከሳይን በይ እቹዳ ሰላሌ ቲደለጤ ጉደጤ እቹዳ ሰላሌ ተንደለጤ ጉደጤ እሜ ገመስርባቲ ነለቲ ሃናን ሃሊጅሩብ ጅለኛ ሸማል ፈካታ በሩም ሰረጅርቲሞ ጥሙርቴቲሞ
barumsa baranan eebbifame baranan graduate godhe ammallee barumsi hin dhaaba ture inumatti fufa maastaringii mnaaman maastars inuman eegala jechuudha manan inumanitti fufa barumsi hin dhaabatu waan ta'eef. Hayyeegaa gama artiitti dhuftee jirta utuu yaadni isaa ta'u sagalee bareedaa waan qabduuf yaada namoota siif kennan irraa kaastee gara fuulduraatti Haannaan maal yaaddeetti yeroo dhiyootti waan nu biraan geessu qabdi mee waa'ee isaa waan nuun jedhe. Innan hojjedha. Hojii baay'ee hojjechuudhaaf karoorfadheen jira. Albamallee nan yaada hojjechuudhaaf rabbi naa gargaaru. Numa hojjenna kanuma tattaafachaatuman jira. Kanaafuu waan haaraa sirraa eegna jechuudha. Dirqama malee. Hayyeegaa maatii kee keessaa namni sirbu jira sagaleedhaan isa ta'u gama artiitiin namni ati kunoo akkas jettee nutti himtu jira moo sima qofaadha maatii kee keessaa kan gama artiitiin dhufe? Gama artiitiin kanan dhufe anuma garuu haati harmeen koo ni sirbiti mana keessatti. Duraan yeroo natti himtu ijoollummaa ijoollee ta'ee yeroon horii eeguu nan sirba ture naan jettaa turte innaa sagaleen kun isaanirraa dhufe jechuudha. Maatumarraa bareedaa. Sirriidha. Malee maatii keessan keessa siin ala namni gama kanaan dhufe hin jiru anumattu gara aartii kana dhufe. Ammas gara dhuunfaa keetiitti si deebisa. Eessatti baratte haalli guddina keetii akkam ture? Haalli guddina kiyyaa nama akkuma ijoollee biyya keenya keessatti guddatanii akkasumaan akka isaan akkuma isaanitti an guddadhe hedduun taphadha ture tapha nan jaalladha sirballee nan jaalladha nan sirba fedhiin koo kun hundoom yeroos dhufe na fakkaate. Nan sirba yeroo sullee nan sirba yeroon deemu yeroon taa'u yeroon hojii ajajamu suuqillee yeroo akkas yoggaan kaadhu sirbaatu man deema innaa haala bareedaadha. Hawwii kee ijoollummaa yeroo dhiyootti yaada uummati siif kennuun namoonni si jajjabeessanii achi as baaftee jiraachuu eegalte jechuudha. Sirriidha. Sagalee duwwaadhaan immoo shubbisa illee ni dandeessa isallee yaalta? Lakki sagaluma duwwaadha na sirbisiisuuf himee. Shubbisi sitti cimaa jechuudha. Shubbisaan namni salaalee hin shubbisaa sirba hin jaallataa ani garuu gahuma sagalee kanaan hin jira gama shubbisaadhaan hin jiru. Mee waa'ee turtii ati daddaraarrotti qabaatte haasofnuuti yaadi abbootii seeraa maal ture akkam ture mana keessaa si jajjabeessi turanii namoonni si jajjabeessan akka turan natti himteettaa sana dura natti fakkaata kanitti tiiktookii irratti sagaleedhaan hojjechuu jalqabde. Eeyyiikaa akkuma jettee namoonni na jajjabeessu jiranii akkuma duratti sittimee harmeen koo weellifti isaa hin sagaleessiti ture innaa gama sirboota filachuufittiin illee dorgommii irratti kun sirba dorgommiin ta'a jechaati natti himaa turte baay'ee na jajjabeessaa turanii maatiin koo gama abbootii murtiitiin immoo yoo ilaalu yaada bareeda naaf kaasaa turanii yaada ana na jabeessu naaf kaasaa turanii hedduun galateeffachuu barbaada. Muuziqaallee akkan baruuf wanto guddaa naaf banee jira jechuudha daddaraaruun. Kanaafuu turtiin kee achii baay'ee bareedaa ture. Ati gaafa sadarkaa qabanatti fakkaata. Ati hagam deemteme? Amma dhumaatti deemeen ture. Amma marsaa dhumaatti amma faayinaalitti deemeen ture. Haala bareedaadhaan dorgommiidha waan ta'eef immoo kan waanis akkan wanno jedhe ofii yaadu. Namni hunduu ofiif moo'aadha jechuudha. Kanaafuu haala bareedaadhaan achii wanti muuxannoo bareedaarraa fudhadhee daddaraaroo xumureen jira jechuudha. Daddaraaroon booda immoo sirba lootee nu biraan dhiyeesse. Sirba looteetiin gara uummataatti dhufe jechuudha. Xumuruu keenyaan dura gaa weelluu kee haaraa lootee jedhu
meti koshi sagale dan nu jedi ayi nagar gar taka singar gar lote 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 sota tiracha dufte mana vate sota tiracha dufte karabute fote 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 essa tegalu dafi kalbi fote essa godachu dafi onne samte gurbe gurbe korme wan dubatu gurbe gurbe korme wan anjetu sagalen ke baye bareda galatuchille baye bareda galanu man senati dawadda berriko entertainment darajechun berwada tumurretti namagalate fettu yade qabdu yoqabatte cerrasan siken jalqabaka rabbinkiyan galatifachu barbada ittiyanse matiko hadako abbako obbolisako bayen galatifachu barbada clipping kun mo hala baredadan akahojetamu kan nagargaran gadabilisuma saunnet gemmechis heddun galatifachu barbada umanni oromolle galatoma jechuni barbada hala baredate wanne simetteni galatoma jechu barbada ayega wam chekenya kabaje asitti wannu farkamte nunille galatam sinjechu barbada sinille nakabajani studio kesanetten aferu kesanif heddun singalate fetta galatoma eganka bajemto tadawatte tekenya kopin kenya ra kana fakkate tur kop che kop esuni simfane turti kantasi anfinit asoti youtube kenya subscribe like share gochudan yade qabdanimmo comment iratinuf berreisa saganta brati nagawlti devinetti nagantroa